Rayyaan xiqqoo jira dhukkubarraan kana. Kunoo akkanatti bira taa'u jira. Abba. Daawwattoota hordoftoota keenyaa du'aa'ii itti naa godhaadhaa. Na jira dhukkubee xiqqoo na jira dhukkubee du'aa'ii itti naa godhaadhaa. Daa'ima kichuu kana rabbi siraan dhukkubsanii rabbi siifaa fayyisu. Silaa'u kan dhukkubne hin jiru kan dhukkubne shayitaana qofa. Nu dhukkubsin hin jennu irraa nu hambisuu jenna. Oromiyaanis akkuma isaa dhukkubsattee gara kaasaa qoqqifata kanumaan isaan qabe jara. Oromiyaa. Salaamu alaikum. Nagaya. Fayyaa keetii. Maal taate? Na dhukkuba. Eessaa si dhukkuba? Kana na dhukkuba. Oh, garaa si dhukkuba? Maqaddee si dhaabani? Gulukoos? Rabbi si haa fayyisu. Amiin. Amiin jette maashaallah. Daawwattoota hordoftoota keenya anillee guyyaa tokko hin ga'u sa'aatii 20 takka duwwaan isaan booda taa'e anis achumaan na dhukkube baay'ee takkanillee baay'ee miti garuu alhamdulillah baay'ee na dhukkubne xiqquma na dhukkube ammoo qorra halkanuma rayyaan dhukkubsattee rayyaan hin deemaa jiru san qorra fageenya na dhoowweef malee si yaaduun himne haadha koo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota maatii chaanelii keenyaa jirra jirtu nageenya keessan badhaadha. Salaamtaan keenya kan onirraa burqee iddoo isin jirtanitti isin biraa qabu isin jenna. Rayyaan halkanirraa sa'aatii 8 irraa rayyaan halkan sa'a 8 irraa dhukkubee hamma guyyaa sa'aatii 6 walakkatti deemaan hin ture. Kunoo ammaan tanas Oromiyaa dhukkubaa jira ni qoqqifatti. Kuno akkasitti lamaan tareessis mana yaalaa geesse mana yaalaatiin jira. Daawwattoota hordoftoota keenya rabbi si haa fayyisuu jaan Oromiyaadhaani. Akkasumatti rayyaaniif illee du'aayii godhaadhaa Oromiyaafis du'aayii godhaadhaa. Anuun dhukkubaa jira nagaan qabu anaaf illee akkasumatti du'aayii naa godhaan isin jaa hunda keenyaaf du'aayii godhaa. Daawwattoota hordoftoota keenyaa isin jenna. Oromiyaan isin jaalatti du'aayii godhaa. Oromoo isin jaalataa mee? Oromoo isin jaaladha. Oromoo ni jaalatta? Maaliif jaalatta Oromoo? Namooti yaan jaalaa. Oromoo isin jaalatta? Hayyee Oromoo isin rabbi isaa fayyisu isin jaala. Amiin. Daawwattoota hordoftoota keenya gaa silaa bakka ijoollee tanaan jalaa dhukkubee irra naa wayyaa ture. Silaa maal godha akka rabbitti himani. Akkuma dura jenne kan hin dhukkubne shayitaana qofa jenne kanaafuu irraa nu hambisuu jenna malee nu dhukkubsinii hin jennu. Kanaafuu daawwattoota hordoftoota keenya du'aadhaan nu gargaaraa isin jenna. Yeroo ammaan tana akkuma beekamu qilleensi jijjiirameeti ijoolleenis namni gurguddaanis namni dhukkubsatee akka jirutti manni yaalaa baay'ee guutamee iddoon ciisachaatu hin jiru. Baay'ee takka namni kan dhukkubus garaa dhukkubaa hin balaqqamaa baay'ee takka nama dhukkubaa jira biyya kana keessatti waan isaan beeku biyya biraattis akka nama jedhanii yoo hin dhaga'u waan isaan beeku Oromiyaas akkanatti kun dhukkubee rayyaanis bifuma tokkoon dhukkubee. Kanaafuu daawwattoota hordoftoota keenya wanni gootan hin jiru wanni nuuf gootan du'aa'ii qofa isinirraa barbaannaa Oromoo teenya isin jedha. Oromiyaan ka baay'ee takka isin jaalatti Oromoon tiyyana jaalatti jetti kunoo isin yoo hedduu baay'ee takka dhukkubsattee isin immoo kofalti maashaallah akka ijoollee hin boochuu hin iyyitu rayyaan tun rakkisaa jira malee jechaadha. Oromiyaan baay'ee takka isin jaalatti du'aayii godhaa fi isin jenna ijji kana keessa bubuute daawwattoota hordoftoota keenya wanni kun hin jiru. Isi akka hin ta'in. Baabaatii naaf fayyitaa rakkoon hin jiru. Kalaas wilii ilmee hudduras hin dirani achuma keessa si naqan malee bilikoosii keessatti si naqan malee wilii hudduras hin dirani hin sodaatinii kokkolfii siin jedha abbaa.
daawwattoota dhagaanuma koboltii kunoo isiin callistee tokko koboltii. Ijoolleen obsa qabdu baay'ee bareedduudha. Ijoolleen akkanatti kokkofoltee sirraa yoo dhukkubeessa. Ijoolleen yoo dhukkube akkasitti aaddii if keessatti kataasoftee amala akkasii qabdu sun baay'ee takka nama rakkite. Amma isii bira yoon jiraadhu waa takka illee anis kolfeetuma anis waliin ta'a. Rayyaantu baay'ee takka na rakkise. Egaa daawwattoota hordoftoota keenyaa Rayyaan abshir inshallah ni fayyaa. Badaan dhukkubne hedduu takka rifatina daawwattoota keenyaa. Inshallah ni fayyaa ijoolleen akkanumaa. Halkan keessaa sa'aatii 8 dhukkubsatee sa'aatii 8 irra jalqabee hamma guyyaa sa'aatii amma sa'aatiin jiru kun sa'aatii 5 halkan sa'aatii 8 irra jalqabee ilaa sa'aatii kanatti kun akkanumattiin fiigee cinqamee ol fiigee gaffii gujjira. Anuma qorri na dhawaa laata qorri na dhawuu nafu maaliif liiftii dheego liiftii akka namni dhaabbatee eegee liiftii yaabu kana hin eegoni miilumaanin darajaa dura 7 miilumaanin baa miilaanin bu'a. Anis xiqqoo akkas na dhukkuu jira. Daawwattoota hordoftoota keenya dhuguma qilleensi jijjiirame yeroo qilleensi jijjiirame kan ammoo kuduraaf muduraa hedduu yoo loomiitti gootan malee nyaachuun baay'isina isiniin jedha. Maaliif yeroo kana gara kaasaan baay'ee takka hammaate akkasumatti balaqqamni qoqqifanniniis hammaatee jira. Amma mana yaalaa amma keessa jiru kana sa'aatii kana amma xiqqoo bakka kanan jiru tanarraa xiqqoo wayyaa malee silaa bakkummaan ol seentee gad dhaabbattuu hin jiru. Namni harka caalutti ni dhukkuba. Kana waan ta'eef daawwattoota hordoftoota keenya du'aa'iin dawaadha. Du'aa'iin nuuf godha. Warri muslimaatis du'aa'iin nuuf godhaadha. Warri kiristaanaatis du'aa'iin nuuf godhaadha. Du'aa'iin Oromoo keenya nu fayyada. Warri akkasumatti warri waaqeffataalleen du'aa'ii keessan isinirraa barbaanna. Du'aa'ii keessaniin nu gargaaraa isiniin jenna. Daawwattoota hordoftoota maatii chaayinila yaaddoo sabaa isiniin jenna. Kunoo galatoomaa nuuf jiraadhaa Oromoo keenya nun dhukkubsinii hin jennu. Kan hin dhukkubne sheexana duwwaadha. Kan hin dhukkubsanne seexana duwwaadha. Kana waan ta'eef du'aa'iin nama gargaaraa Oromoo keenya isinillee dhibee rabbi isinirraa qabu rakkoo rabbi isinirraa qabu jireenya keessan keessatti rabbi isin rakkisini jireenya fuul duratti illee rabbi isin rakkisini. Kana waan ta'eef daawwattoota hordoftoota keenya akkasumatti nullee du'aa nu gargaaraa malee waan biraatti illee nu gargaaraa isiniin jennu isiniin cinqinu kana jechuu barbaadeeti. Galatoomaa horaa bulaa isiniin jennaa. Amma wayyoo ijoolleen gaafa ijoolleen naaf fayyitee dhiini kanamaa itti deebi'ee jedhu viidiyoo isiniifillee maree isin biraan kan hin ga'uta. Kunoo amma na dhukkubu jira kunoo amma ijoollee booda guyyaa tokkoon oolee ijoolleen fayyitee guyyaa tokko qofaan oolee san booda kunoo anis mana yaalaatiin jira. Akkasumatti na dhukkubaniisi ani qorruma sani qorrumaan guyyaan rayyaan dhukkubee rayyaan mana yaalaa geessee otumaan fiiguu qaamni na ho'ee ho'uma saniin alatti na ergan bakkeetti na erganii faarmaasii dhaqiitii qoricha bitee kottu naan jedhanii yoon faarmaasii dhaqee as deebi'u hospitaalii ol galu nan shakke qaamni koo kun akka duraaniiti miti. Gara tokkoon baay'ee akka xiqqoo natti ulfaatuu natti ta'e achumaan nan shakke baay'ee shakke yoon gara manaa deebi'u dadhabina tokkoon natti dhagahame achirraa deemee limmoo lama nan waraanadhe limmoon sun faayidaa dhabee jennaan anillee garma hospitaalii deebi'ee bilikoosii kana ofitti dhaabee yaalamaan jiraniisi. Garuu an akka ijoolleetii miti maaliif namni guddaan rabbiin dandeettii kennaaf akka ijoollee fi namni guddaan tokko miti. Ani wayyaadha.
ol ka'umaan dadhabee waa ijoolleedhaafin nyaata fa'aa ijoolleef hojjechuun dadhabee mana barumsaa fa'aan geessuu dadhabee malee waan biraa ani nagaa daawwattoota hordoftoota keenya hin yaadinaadhaa homaatii miti. Ibliisii miti nuti ibliis mana dhukkubne malee nuti bani aadam waan taaneef ni dhukkuba ni fayyina jechuu barbaadeeti. Isinilleen rabbi isin dhukkubsini keessattuu biyya ormaa jirra. Dhukkubni biyyaa fi keessaa fi alan qabu warra Oromoo teenya hundaa rabbi dhukkubsini rabbi isin rakkini. Kanaafuu wanni nu gargaartan du'aayiidha. Kana malees ijoolleen fayyitee yoo isaan mana galan viidiyoo kan irraa maree isin biraan ga'u ta'a. Kanaaf daawwattoota hordoftoota keenya, assalaamu alaykum.